kana hanga dhumaa dhaggeeffadha. Obsaan dhaggeeffadha viidiyoo kana. Viidiyoo tun gabaabduudha. Dhumarratti viidiyoo isinii kaa'aa waan ta'eef viidiyoo guutuu isaa sis viidiyoo kana. Durayyuu nuti isintu gowwoome ilaal amalaan hin ta'uu isin jedheen ture miti. Kunoo telegiraamii ishee gaafan ilaalu. Waaqa. Message kan isa bilbiraati si bergamsa yoo university TF akka jirra deebiti bidoo beekatu. Darbees immoo message ko antara ibsan beekan tagalee waraabee si beekaa jira. Kanat ana inni naa ko sirriitti beektu. Nama akkamii akkan ta'es beektu. Inni kun si faaraamti. Waan inni irra deebi'ee sitti nuu jiraate immoo of eeggadhu. Dhageessaa. Isheen harka keessaan qabdu naan jettu miti. Istiistii qote qaba. Yoo dhuma jarsi gadhiisanii akkasii gadhiisanii beeki. Guyyaa maqaa maqaa. Gannas dhageessaa. Miseenji irra deddeebi'ee si namaan deebistu. Miseenji kan isa bilbiraati si ergamsan yoo dubbistee ta'eef akka jirra deebiti cimstee of eeggatu fa'i. Darbees immoo message ko antara ibsan beekan tagalee kana waraabee si beekaa jira. Gannas ana inni naa ko sirriitti beektu. Nama akkamii akkan ta'es beektu. Inni kun si faaraamti. Yooyyaa akkam jirtu hordoftoota Haayiluutu bakka jirtan nageenyi kiyya isiniif haa ta'u. Ani har'a kan dhufe yaa walirraa babbadaatuma deebinaa har'a isinii dhufee jira. Waa'ee dammee irratti viidiyoo kun qabadhee dhufee jira. Inni maalidha? Hojjumaan qe'ee ilaallu ta'a. Isinis hanga dhumaatti viidiyoo kana osoo isin salichanii hanga dhumaatti ilaaluu qabdanii waan baay'ee irraa barachuu dandeessanii dhugaan namaas ba'aa deemte jechuudha. Har'a dhugaa dammee bahee jira jechuudha. Dhugaan nuti wanti nu dubbataa turre wanti itti tumamaa turre har'a bahee jira jechuudha. Kanaaf haayilaaksii keessan subscribe share gochuun dagatinaa na wajjin akka taatan abdiin qaba. Ani qaxaleen keessa yeroo hunda waan haaraa qabadhee si dhufa. Kanaaf gurbattii keessan qaxalee akka sibiilaa kana waliin ta'atii isin jedha viidiyoo kana hanga dhumaatti waan laallu isinis dhaggeeffadha. Obsaan dhaggeeffadha jalqaba irratti osoo nama tokko arrabsuun duratti nama tokko qeequun duratti maal barbaadee mucaan kunii maal irratti dubbachuu danda'e osoo jettanii hubattanii gaariidha. Namoonni keenya bakkee wal cabsuu fi wal arrabsuu wal qeequu qofa malee waan gaarii irratti wal barsiifnee beeknu wal arrabsuun alatti jechuudha. Kanaaf isinis maal gochuu qabdu wanti isinirraa eegamu nama arrabsuun duratti wal hubachuun gaariidha jedhee yaada. Wanti nu dubbataa turre dhugaan eebaluun bira jirti eebaluun bira osoo hin taane obsaan dhaggeeffadhaa jalqaba irratti jedhaa ture. Kanaaf isinis maal gochuu qabdanii yeroo baay'ee nama arrabsuun gaarii miti. Wal xureessuun wal arrabsuun wal kuffisuun gaarii miti. Wal jajjabeessuu irratti waan gadhee irratti wal dhiiburra osoo hin taane badaa inni hojjete san irratti madaa wal dhukkubsurra osoo wal jajjabeessinee wal faana taanee gaarii jedhee fudhadha akka kiyyatti. Kanaaf hordoftoota kiyyaa ani yeroo baay'ee dubbataa ture. Namoonni waan gaarii irratti gaarii ati hojjete irratti namni si gargaaru hin jiru. Gaarii ati hojjete irratti kan si gargaaru osoo hin taane kan si kuffisuuf deemu qofatu baay'ataa jechuudha. Isis maal gochuu fi jechuu barbaade aadaan baratame tokko jira. Aadaan baratame sun maalidhaa? Wal arrabsuudha, wal qeequu, wal kuffisuu. Kanarraa osoo waan addaa baranne jedhee yaada. Kanaaf hordoftoota amantaa musliimaa fi amantaa ortodoksii taataniif baga sooma qabaan isin gahee baga sooma nagaa isiniif haa ta'u. Hundi keessanuu wal faana ta'ee yaa Itoophiyaa jechuun kanuma jechuudha. Jaalala waliiti wal jaalanna waan ta'eef amantaan gargar yoomillee nu hin baasu. Kanaaf warroon amantaa lachinuu ayyaan nagaa sooma nagaa isiniif haa ta'u. Bakka jirtan soomni keessan sooma nagaa maal jedhama sooma dadii jedhama sooma nagaa isiniif haa ta'u. Kanaaf wal arrabsuurraa wal jajjabeessuu ji'a soomaa kana keessa maal barachuu qabna? Cubbuu dubbachuurraa uf qottabuu qabna. Cubbuu waan adda addaa wal arrabsuu wal qeequu wal kuffisuurraa ji'a soomaa waan ta'eef maalirraa walirraa barachuu qabna. Kan balleesse dhiifama walii gochuu waan gaarii hojjetanii wal gargaaranii wal gargaaranii kan dheebote deebisa baasuu isarratti osoo humna godhanii wal jajjabeessanii gaariidha jedhee yaada. Anis gara kiyyaanii
Kana amantaan lamaan isaanuu anaa fi tokko warroota baay'ee kabajuu amantaa musliimaas baay'ee kabajaa ortodoksii akkasumas lamaan isaanii iyyuu hordoftoonni amantaa lamaan iyyuu soomarra jiran. Kanaaf arrabsoon hin barbaachisu jechuudha. Wal arrabsoo wal qeequrraa waan gaarii osoo wal barsiifnee dhugaa jirtu himaa osoo deemne gaariidha. Kanaaf maal gojjaa kana keessatti nama dheebute deebisa baasaa. Waan qabdan wal gargaaraati. Wal jajjabeessa wal cinaa dhaabadhaati. Kuunee hin qabaanne kaan gargaaruu. Wal jajjabeessuun aadaa nuuf haa ta'u. Amantaa illee san barsiisa. Amantaan keessanirraa maal barattani? Wal jajjabeessuudha. Wal bukkee dhaabachuu nama hin qabne kennuu fi qooduu fi qabdirraa qooduudhaaf deebisa baaluu beela baasuudha. Osoo akkasii wal jajjabeessine yaada kiyya. Kanaaf har'a viidiyoo tokko qabadhee dhufe viidiyoo sun maali hojjettanii akkuma kanaan dura beektanii dammee fi dammee dhakkatti yeroo tokko dammeen miidhama guddaa turte dararamaa turte dararaa guddaa isheerra namaa ture hin beektan jedhee yaada. Anis waa'ee isirratti yeroo baay'ee dubbataa ture obboleessi wal reebaa ture garuu sun sirriimti aadaa keenyaatti wal reebuun sirriimti wal qeequu cabsuun. Kanaaf anis maal gochuu barbaada dhugaan jirtu hanga bahutti yoo wal arrabsuu dhiisaati wal qeequu dhiisaati dhugaan jiru hanga bahutti wal bukkee dhaabannu. Ariifachuun hin barbaachisu tasgabboofnee waan hunda dhageeffachuu qabnaa jedhee ture. Kanaaf viidiyoo tokko dhugaan jirtu bahee jechuudha. Viidiyoo eenyurraan bahee iyyurraan baharaa jechuudha viidiyoon kun. Viidiyoon maal sagaleen dhageessifamee bilbila gannii keessaa dhugaan jiru argamee jira. Bakka dhugaan jiru argamee jira. Kanuma barbaadnus ganniis ta'ee ebaluun ta'ee ebaluu qabee ebaluutti akkas godhee osoo hin taane bultureessurra osoo hin taane nuti maal gochuu dhugaan jiru bakka jiru haa bahu. Garuu viidiyoo sun dhugaa bahee harka nama keessaa qabus amma dhugumatti ifatti bahaa jira jechuudha. Dhugaan hin qallatti malee boon ishiin oolamu bahaa jirti. Nus kana dubbataa turre kanarratti dubbataa turre. Maaliif namni kamiyyuu miidhamuu qabu damminis miidhamuu qabdu ganninis miidhamuu qabdu. Kanaaf hordoftoota haayiluutuub sabiskiraayib sheer gochuun dagatinaa haayilaaks yeroo hundaan waliin ta'aati isin jaaladha qaxalee keessan jajjabeessaa isin jedha. Kallattii maan gara viidiyoo kanaa deemaa viidiyoo kana ilaalaati. Viidiyoo kana dhaggeeffadhaati walitti aanee bilu. Durayyuu nuti isintu gowwoome ilaala amalaan hin ta'uu isin jedhin ture miti. Kunoo telegiraamii ishee gaafan ilaalu. Waaqa. Ishee gara sabii biraatti si ergamsan yoo yuunivarsiitii ta'eef akka jirra deemtee of eeggatu. Darbees immoo ishee koo wanti na deebisan turee kan sagalee waraabessi eeggaa jira. Gannat eenyummaa koo sirriitti beektu. Nama akkamii akkan ta'es beektu. Inni kun si faaraa miti. Waan inni irra deebi'ee sitti yoo jiraate immoo of eeggadhu. Dhageessaa. Isheen harka keessaan qabdu naan jettu miti. Istiistii qote qaba. Yoo dhuma jarsi gaddisanii akkasii gaddisanii beeki. Guyyaa maqaa maqaa. Gannasa dhageessaa. Isheen jira deddeebi'ee siif erginaan deebistu. Isheen kan isa birbiraatti siif ergamsan yoo yuunivarsiitii ta'eef akka jirra deebitee cimsitee of eeggatu. Darbees immoo miichechi koo wanti na deebisaan turre fan sagalee kana waraabessi eeggaa jira. Gannat eenyummaa koo sirriitti beektu. Nama akkamii akkan ta'es beektu. Inni kun si faaraa miti. Waan inni irra deebi'ee sitti yoo jiraate immoo of eeggadhu. Dhageessaa. Dogoggortii maqaa koo afaan kee keessaa baasti taanaan yoo dhuma jarsi gaddisanii akkan sin gaddisanii beeki. Guyyaa maqaa koo maqaa keetti beekadhu. Iyyaan obsa qixalleen jira. Dabanis gaazexeessituuti homaan dubbate. Kanaan achi ani akkas damee gochuu koo dubbadhuti waan hin siqu ofirratti eeggadhu. Dhageessi. Maali? Ganni eenyummaa ishee natti eenyummaa ishee qofa natti. Haa fayyadamee amma dhiis bakka. Amma dhiis bakka. Amma dhiisiiti. Maal jechuudha amma dhiisi? Takkaa deebi'ees nan dhufa. Ana har'a na si deema isayyuu amma na si deema. Bakka rakkoon qabu anaaf bakka amma bare anaaf deema. Iyyuu nan arsin. Nan dhufa an dammi. Hin deemu ni Bakka amma naa dhiisi anatu beeka dhaggeeffadhu. Anatu beeka naa dhiisi. Duratti barbaricha tokko xiqqaate. Eenyummaa nama kana natti tuman hin deemasi. Anatu nan dhufa bakka annan fixa bakka. Maal fixa? Bakka bakka annan fixa.
Iyyuu na aarsaa jirta. Bakka anatu fixa dami anaaf. Iyyuu. Anaafin ben fashinee. Indeemu si jedhe ko indeemu maal jechuudha maafannaa badee seeqa. Anaafin misaalam. Anatu dhiisa. Inni wanta jedhamee sagaleen qabameef dhageessimti. Naagalee bakka ashama. Maal si galaree? Bakka deemish dami. Ben fashi. Iyyuu achi biratti naan anaaf dhiisi bakka anatu beekamni waan hin beekuun siin. Siin. Ani eenyu akka ta'e beeka sagalee kana. Dhageessifni sagaleen kun eenyu akka ta'e beeka. Wanta namatti himtu ishee akkas godhe moo ishee miti. Tole dhugaan jiru kana. Nan beeka dhageessifni anaaf aaraan sagalee kun dhageessifni. Sirriitti hin beekan eenyu akka ta'e sagalee kana. Sagalee kana taasisan shawwadamu eenyu akka. Isin jedhee obsaan osoo dhageeffanne wanti hundaan ba'a jechuudha. Dhugaan jiru ba'aa deemaa jechuudha. Eenyuun bira rakkoon akka jiru eenyuun akka ta'e ganaa ifa isinii ba'aa deemaa jechuudha. Tokkoffaa nama harka keessa qabu dhumarratti isinitti hima. Itti aansee viidiyoon kana eenyuun akka ta'e sagaleen nama eenyu akka ta'e isinii kaa hanga dhumaatti dhageeffadha. Osoo addan kutiin dhageeffachuu dandeessanii jechuudha. Irra darbitanii osoo hin taane hanga dhumaatiitti viidiyoo kana hanga dhumaa dhageeffadhaati. Takka lama jedheeti maqaa namoota saniitii suuraa isaanii asirra isinii kaa namoota sana hojjetaa ture. Informationii jiru guuree kaayee ture kanaan duras. Itti isinitti himaa ture. Ganni qabuun ture. Ganni alatti nama biraatu jira jedhee waan harkaa qabutu jira waan ta'eef. Ganaa maali inti sun argame kunu tokko isteeppiin tokko itti deemamee jira. Kanaaf suuraan jirus eenyuun akka ta'e eessaa akka dhufte mucayyoon suni dhiira moo durba eenyutu itti erge akkamitti ergame maal barbaaddeeti maal barbaaddee dammee akkas godhaa turte ishiin sababni ishiin akkas godhaa turte maalidha? Sababni dammee ishii akkas godhaa turte maali? Eenyudha ishiin eessaa baate? Amma eessa jirti? Wanti hundaa hanga dhumaatti dhageeffadhaa viidiyoo kana. Hanga dhumaa dhageeffadhaa obsaan nu dhageeffadhaati viidiyoo kana arguu dandeessanii jechuudha dhugaa jiru. Maaliif irra utaaltanii yoo ta'e argattan. Kanaaf isteeppi suuraa jirullee isinii kahaa. Bilbila ishii illee kahaa fi asirraa dhaggeeffachuu dhugaa jiru kana jechuudha dhugaan dammee bahaa jira jechuudha. Ishee dhugaa qabdi haa mucayyoo darartu garuu ganni dararu sirrii miti. Ganni rukutuun akkas godhuun awwaara innoo keessa akkas godhuun isii fudhataman qabu jechuudha kun eenyu biratti fudhataman qabu nama tokko akkas godhuun qabdu. Ragaa tokkoon ala qaamni seeraa bakka jirutti nama tokko dararuun fudhataman qabu. Maatii qabdi isinis kuni fudhataman qabu jechuudha. Anis kana mormaa ture. Dammeenis miidhamuu qabdu. Mee yoo akkam jedhe isiniif gala. Namni tokko dararamuu qabu. Namni tokko tumamuu qabu. Seeratu jira, seeraan itti deemutu jira, dhugaan jiru bakka jiru barbaadamee argamuu danda'a jechuudha. Kanumaa jechuudha wanti ani dubbataa ture. Lafumaa ka'ee namni kun akkas iyyuun hin barbaachisu jechuudha. Wanti hunda tasgabbiin ta'a. Tasgabboomnee hojjennee waan hunda argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf hanga tasgabboomnee osoo jennee dhugaa isii qaata ba'a jechuudha. Ture argamee ture. Anis waan jiru qoradhee isiniif ifa godha waan ta'eef isinis obsaan dhageeffadhaatii. Viidiyoo keenya subscribe gochuun dagatinaa like nu godhaatii koomentii nu barreessaa yaada keessan dhugamaa suuraa nama saniin barbaadnoo yaatan yaada keessan nu barreessaa. Warri dhugaa dammee barbaadan hoo jiraattan yaada keessan nu barreessaatii. Hin barbaannaa suuraa nu ergii obsaan dhageeffanna yoo kanaan jettan ta'e obsaan nu dhageeffadhaatii hanga dhumaatti viidiyoo isinii fida waan ta'e yeroo itti aanuttis yoo isin viidiyoon laalle ta'e yoo isinii yaadan fedhan qabaanne ta'e maal gochaa isiniif wanti ifaan hin jiru jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya isin jaalannaa soomana nagaa isiniif haa ta'u warroon amantaa ortodoksii musliimaas soomni nagaa isiniif haa ta'u bakka jirtan nageenyi kiyya isiniif haa ta'u waaqayyoon isin wajjin haa jiru bakka jirtanitti fayyaanaa ta'a highlights subscribe gochuun dagatinaa yeroo hundaa qaxaleen keessa isin waliin jira.